Egan kabajamtoota daawwattoota keenya marree guyyaa har'aa immoo keessummaa keenya jalqabaa kan ta'e wallisaa yeroo ammaa kana hedduu lafa sochoosaa jiruu fi namni hedduun yaa warra boole ittiin jechaa ooluu wallisaa sonaata akkalee gara kanatti affeerradheen jira. Wallisaa sonaata akkalee haamilee ho'aadhaan naasimadha. Sonaa baga nagaan dhufte. Baga nagaan eeggamne. Kam jirta? Nagumaami. Jirta. Wallee kee dhiyoo kana boole yaa boole. Yaa warra boole xiqqoo taphannoo moole. Yaa warra boole xiqqoo taphannoo moole. Baay'ee bareeda. Meemoo xiqqoo taphannu moore. Hayyee haa taphannu. Ifam, ATM kanaan qarshii galchuu hin danda'ama? Baankiin cufamee dhiifatee ibsaan badee jiraatee sichi yaaddoon hin ta'u. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnaati. Baay'ee gaariidha. Faayila kana teeleebirriidhaan naaf kenni. Dhuunfaadhaan yookaan gariidhaan haasaa suuraa viidiyoo fi faayila wal ergaa maallaqa shaamuudhaan qodaa ammuma teeleebir Super Appii Play Store yookaan App Store irraa buusaatii fayyadama. Teeleebir Itiyoo Telekoom. Sonaa Taakkalee baga nagaan dhufte. Okko gammee jirta. Warra boole. Nagaa jirta. Akkam. Akkam jirta. Jirra gammee akkam. Walleen boole warra boole baay'ee trending wallee jedhaman wallee baay'inaan hawaasa hundumaa akka bifa dhukkubaan hunduma bira ga'e wayii tokko warra shini yookiin akka jiran tokko jira. Hunduma bira ga'e jira. Beekamtiin akkamsi gochaa jirti? Beekamtiin kun egaa nattillee egaa baay'ees natti nodhine. Fuulduratti beekamtiin nan dhufa jedhee duuma waan ayyaadee gara aartii kanatti dhufeef. Hedduullee natti nodhine. Garuu bareeda. Galata rabbii jennaan. Uummanni fudhateera. Fiidbaakii uummatarraa ati argatte uummanni akka inni itti si simate miira akkamitti itti dhagahame isin dhuunfaadha? Fiidbaakiin uummataa baay'ee bareeda. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e baay'ee bareeda. Baay'ees namatti tola. Agaammaatti poozitiivii yaaduma poozitiiviin argachaa jira. Uummannillee hedduu jaallateera gammee. Hedduu jaallateera waan haaraallee fidee otoo hin taane waanuma laphee uummataa keessa jiru yoo dubbattu uummanni kan kee ofitti si fudhata si jaallata. Baay'ee jaallatameera jedhee yaada. Egaa jaallatamummaan wallee tokko immoo kan inni ittiin mul'atu keessa baay'inaan yeroo ammaa kana kan ittiin baay'ee beekamu miidiyaa hawaasaa irrattis miidiyaa kaan irrattis baay'inaan adeemu malee keessumaa miidiyaa yuutuubii ati irratti gadhiifte keessatti guyyoota 10 fi wayii gidduutti gara miiliyoona 2 viiw argachuu dandeessanii jirtu yookiin yeroo miiliyoona 2 ilaalamee jira. Kuni baay'ee waan guddaadha. Waan yeroo gabaabaa keessatti dhufe keessa akka wallee nama yookiin wallisaa haaraa lafaa ol dhufaa tokkotti miira akkamitti itti dhagahame wanti kun akka kanan ta'a jettee immoo yaaddettaa? Dhugaa natti toleera. Hojii yeroo hojjettu hojiin kamiyyuu hojiin kun na jalaa naa baha jettee ma yaaddee hojjetta. Hojiin sun immoo hamma yaaddeen olo yeroo ta'u immoo hedduu si gammachisiisa. Hamileellee si ta'a, mooraalee si ta'a, sitti tola. Dhuguma dubbachuuf yoo ta'e akka ba'u akka vaariyaalii ba'u nan beeka. Amanageera. Aadiyaa sanas itti yaadeen hojjadhee yeedaloollee walaloollee waan hundumayyuu. Yeedaloo fi makiyyoon hojjadhee. Walaloo.
walalo safi make yemirre o walalo ne sedelo ne skanu make eh kiyo mdu eh ni kan baye kan namni dinki sifata ture muzika sati muzika sa hejnu sita bake baye muzika baye jaba fi baye ne matito du wan ture eh muzika sa lati baritem studio mucha tika mucha umri salio ga kula sadeti mucha baye talented ta yokutula lati oli jedama abban sale by the way ኦጌሳ ሙዚቃ ተበጡ ምን ያባንሳዱ እ አባንሳሌ ኦጌሳ ሙዚቃቲ ባይ ዘ ወይ ገራ አርቲ ከነት ሮን ዴሚ አከታሳን ዴሚ አቺ አባሳ ለቲማ ከነቱሌ ዋህዱ ስቴጂ ዋውንዱማ ሀለቲን ሰርቪስ ርባሙ ዋውንድ ሪቲሚ ኢንትሮ ኤገኒ ጋር ብሪጅ ሙዚቃ ወንተ ስቴጅ ርቲ አቲ ፐርፌክት ታቲ ሆጀቱ ማል ማል ከና ከናለ ሳንቱ ኑበርሲ ሳቱረ ኦኬ ሶ ሙዚቃ ከናለ ኦፍማ ነበርሲ ሴ ሙጫን ኦፍማ ነለ ቅንዴሴ ኦፍማ ነበርሲ ሴ ያከት ስርበንለ ኦፍማ ለ ቅንዴሴ ዋውን ደ ኦፍማ ወጀተ ያውዶሳ ጋራ ክሊፕ ተከንዴ ሙናታይሴ ለቲ ተጀተ ክሊፕንሰስ ባየ ክሊፕ በሬዳዳ ማጋላፊን ፍነኔ ባይ በሬዳ ተይ አገርሲሳ ጀራ ኑስ ማጋላፊን ፍነኔ በሬዳ ከሰጀታ ኩመቲ አርግቱ ማጋላፊን ፍነኔ ከሰሲ ገዲላለ ከኒ ወራባማጅሩ ክሊፕ ሰነረት ሲሞ ማጋላፊን ፍነኔ ባይ በሬቼ አከኒ ሙለቱ ታሴ ጀራ እንማ ከነጫላዩ ጉቹ ደንዴሱ ጀደያደ ገመ ቲክቶክ ኒሞ ጋፈ ኢላሉ ቲክቶክ ከነረት ነመ ሁንቱ መትቲኒ ሲርባጅር እንሲ ጃለቱስ እንሲ ጅቡስ እንኒ ኦሮሞ ጃለቱስ እንኒ ኦሮሞ ጃለነስ ጎሶ ነሞተ ሄዱዳ ከነን አርጋቱር አሸንዳረት ለቶነፊን ወለከቲኒ ወልፈማቱሬ በረከነ ሙዚቃን ከኩን ወልትፈኛ ኦሮሞ ተኩማ ኦሮሞ ጀበሱ አከስመ ሰባፍ ሰብ ለሞተ በየከና ጀበሱ ከሰት አመም ገይሳ ባህተይራ ጀተያደ ገይሳ ባህተይራ አንስ ወለሎሳ ለይሮን በረሱ አከተኩማ ኦሮሞ ለጭም ሱተም ወጀደ ረቤክታ ያው ቅልን ሰከ ሰጅሩ ሀለ ከ ሰጅሩ ነው ማቤክታ ኢሰለ ቢፈአራራ ነከተውለ ተኩማ ኦሮሞ አከጀበሱት ቢፈተኩማቲን ካን ወጀተም ካንን በርሬሰ ወለሎ ሳለቹ ክሊፕ ይሰራትለ ዳይሬክተር ሀለ በሬዳ ታይትን አገር ሲሰራ ዳይሬክተር ክሊፕ ጫሞቲ ሮባሌቲ ወጫ ማክሊፕ ሰና ሞቴሳ ስቱዲዮ ጆሌባዬ ጭሞራ ባዚ ጆሌባዬ ነመትቶላኔዳ ኢቴክሲን ሳኒለ ያመልሳኒ ባዬ ሲትቶላ ሆጂን ሳኒለ ኡሙሪቲለ ጆሌን ትጥቃራ ባዬ ጋሩ ሆጂን ሳኒ ኩማርግቴ ከነ ጆሌባዬ ጭጭሞሊዳ ኢሳቱ ሞቴሳቱ ዳይሬክት ይሳለ ያለ ከናምበሬች ናፎጀቴ ሶ ተኩማን ጭምሳ ጀዴ ያዳ ኩማ ተኩማ ጭምሱትስ ነው ጀደን ሲት ያዲ ተነ ጀዴ ማለት ቢፎዋና ተኩማ ዲጉርት እንዲጋ ጀዴ ትያዲ ነው ጀነ ያልቀሙስ ሙዚቃ ከረቲ በከ ተኩ ተኩፋ ሶከች ከንጀርፋ ጀ ሰከች ደሞ ሶከች ሶከች ማልጭ በርባድ ሶከች እቹም ባይዘ ወይ ዴሚ እቺቹና ኦ ዴሚ እቺቹ ሶኪ ዴሚ ዴሚ እሲ የለማመቲ ሶካሲ አሃ ሶኪ ወርዲን ኩኒ ዴሚ እቺቹ ማዳ ዴሚ ሲቲ ሶካች ናራሲቂ ዴሚ የለማመቲ ባዛና ዴሚ ሶካች ሶካች በኪሱዲ ባይ በካ ነመቲ ቶሉፊ በካ ሙዚቃ ሰነከሳሲ ሚዳጉማ ወይ ከሰንት ደበሌ ነጀ ያዳ ኢጋ ሶናኒ ወለንከ ባራና ኩኒ ኦቶ akka kanat timbe kamini fi sadarka gudda kanarangeeni durira kastes walle baye kesatir macha tutte singlo ta baye kab walle mayum akamiti negalte jechu maltu gar walle walli sutti sigeseyu walle malakate bekta gamme yero corona nu fesana yadattami ogame qafur oga arfur natfakka yero sana wajinu sabata ጉርሞውኔቱ ጆለ ደርገጎቱ ማጆለ ወጂ ወጅነቱ ጉርሞፍኔ ወጂ ይጃርሰማ ማለት ኢማጣው ማለት ነው። ተረት ጉርሞፍኔ ወጅነቱ ረ ይሮሰና ሆጂኑንዱ ዳበቴ ሆጂኑንዱ ዳበቴ እንበክታ ይሮሰና በቃ መነገልቴ ታው ማለት ባየ ሶዳች ኮንዲሽን ይሮሰናቹ መንበሩምሳ ሙዚቃ ተኮ አችት ጅራና ናርጋን ታፔላን አርገ ይክታ ታፔላ አርገይታን መነበሩም ሳ ሙዚቃ በሪቴም ጀዳ ታፔላ ሰነራ ለኮሰብልብላ ፍረጥን ድሩማዩ ሞከሰ ኮጅራኒ ባዬ ወልሱፍ ማልማሊፊስ
kakaumsa makanan kamu tu rebek tak lugu ada baju tu tak kakaumsa kamu tapi lah senargen bila walisu foto entah ni mesha muzik a barat cuci ni ya ada kabar tu rebek gitar mal kena kena nagar tagairo TV reti mal kena nan arga iora bayi zai warga nan arga nanti tola makani kena fa barat cung kabar mal injer so tapi lah sana rela kos sebeli bela food, etam beli beli evi. Abu mana Obama, muka Obama la latisin jadu fakana. Mana baru musa beli tem kana Oli. Isaf beli beli jenam beli beli kasih, kasak kasak barat cumbar bada, nama l barat cumbar bada nanjere. Gitar barat cumbar bada nanjere, kotu nanjere, nabila me, nandi me, nanggal mai, gal mai etan gitar barat cumbar marin. Gitar barat cu jamarin, euro sana kasi ajaibu, euro barum sabarat te, gitar barat te, kamisi kamisa kamisa gal galah, stageit tak stageit bate serbu ta na jalan tu toko bate serbu tapi kita, kanuman serba bayi serbi nanjer, kuatuku tu samu makit serbi nanjer, ani, macam, imbekan ritmi ke, malke, wanam imbekan kau wekta. Musik, akasmat serba mamal. Keyboard itu, gue romansan anarki malah ni edum beku beku. Kanu maran stage itu bahin. Nindema, biya fite naka. Nindema, biya fite naka. Gara fite bah, laga fite cina. Debi e arguta fijoti berida siwalinda barso jeruti yahunda siwalinda barso beraja bahaya survei begitu. Jika oling kunjara nalale de survei me survei survei rade ritmi e ganjur tu malah survei nange rade bi etan survei. Ati kerana ini segalik abda servisasi, koi servisi sa, wanundafu ati si barum sakit sakan adanin kuti ini, he servitan anjir. Bila lu vira lu kopi fat ati si udan desa, ane hujat etan sifing kena servita kerana ini wajis kesa jerti freshi ambek tu malay. Wah wajis kesa terger. In servitan anjir. Nanti si mulanne okay mal jadi, gitar mau kotam fufel, gitar mau sana otomar torbe. No, jika kasih kanan anda berrebek tak, sanim boda. Serbuti anakku, ufani sampel agalu studio rebek tak, banding sijra. Oh, studio sahaja. Studio ni sahaja sijra, banding skabuga, beritain banding kanan ya. Sanim boda, ufani serbuti agalu rebek tak, nan lalan, lali mal jere. Serbuku kapani bergejete oleh nasir bisisi, koi serbitan anjere. Anis ye dalu mal kana, walau tu fon funan nanti, walau lo mal kana babar resen, serba gula le sajir uzana, galen. Lati mana ujat sih se? Ini serbi cii wagga meka wagga sadir agar ganet jadi. Di umat arti matu garan nuyeron, kana nufi wagga afuri. Umurin kayu arti keset bayu umuri gababa. Eh, na noma corona nufi sana bar, corona sana irgasumati le, walau sang kini kapa zaman artis de. Achen go ni ke ini kambuk tu je cula. So, achi serba kan ye dalu mal go ni, lati wajinin hujan ni, bahas ni serba suni gayu rosan agan view arga tu ni jenne malle, oman jatuh korup agi fatam titi. Serba sun, sani boda serba sana bahas ni, toko je ethan artit de debu unjam mari studio ti, kanu mana gara artit profesi je cula. Wow, malle jolumba kiti home tu wanti. Mucam kun serbitu tak fajit amti. No. Hal kanal kan fa serbande, ma fajit te rakiste fa ambitu. Rakiste ambitu. By the way, toko fa ani garuma umurima ko dai mumati niu. Bahariya ki seti lifei bahariya agarri. Kota iye tan by. Seti alatte gudatte ti. Oroguduru. Oh, oroguduru ana guduru. Okay. Acitin alatte dai mata ani tu abang kenya kambo kote begita. Mazeri ni akabarati rosan gudisani, nukudiste, sani boda. Mana barum sah cuma tak kambarat do, fincoa kan mana kesemua kambarat do. Garakan itu, garam botan ufe rosan. Hambot berno tak kau mana kambarat de, garafin finnetan ufe. Turai lebay sebelah, kan garafin finnetan ufe. Doa don turai. Waga kumalaman ufe ka,
malama dhufee hamboon ture egaa yeroo sana finfinnee kana iddoo hedduu hojii tokko tokko sanaan hojjedha nama wajjiniinis walii galee namni na ergannaanis naan ergama. Barnoota wayeessaan geesse. Barnoota illee digirii isaa fudhadheera akkaawuntiingiin baradhe. Akkaawuntiingii sila baankii teessee maallaqa nuu laatta turte. Akkas ture. Ittiin hojjetetti akkaawuntiingiidhaan. Kontiraata hojjedheera maal inni istaatiksii jedhan tokko beekta. Ishee yeroo muraasa gara waggaa tokkoof ja'a saddeeti akkas ta'u hojjedheen nan dhaabee kontiraata gaa hojjechi si dhaabsisu amma ta'e hojjettee si dhaabsisu. Isa yeroo sana hojjedheen ani isa. Horroo guduruu Wallaggaa fa'aatti amma walleen Gelloon baay'ee beekamaadha namni galgala siin sirbaa barannuun ijoollee turree namni baay'een naannoo sanatti akka sirbu nan dhaga'anis. Isa carraa sirbuu carraa waan sana keessatti hirmaachuu hin arganne. Hin arganne beektaa garuu yeroo daa'imummaa koo sana nan argan ture kaa yeroo sirban anillee baay'ee itti of gatee sirbuu baadhuyyuu. Guyyaa masqalaa jala bultii masqalaa wanti jedhamu jira beektaa jala bultii masqalaa sun masqalli torbee lamafaatti yeroo galu hin sirbamaa sii galee torbee lamafaatti yeroo galu jala bultii masqalaa jedhamee sirbama. Yaadatta amma wallee yeroo masqalaa sirbamaa ture keessaa waan yaadattu qabda. Na yaadadha wallee akkamiifaati beekta kanani amma sirba Wallaggaa keessatti achumarraati yeedaloon isaa xiqqoo fakkaateeru tokkofaa jira beekta. Yayyooleen yoo yoo yabaa beeku wanni akkas jedhanii sirbamu jira sii kale yeroo yeroo masqalli ga'u jechuudha. Yoo yabaa beeku yoo abaa bille yoo yabaa beeku yoo yaadaan bulle akkas akkasitti sirbama beekta. Itti fufuuf hin ture. So yeroo san akkana ture egaa ani baay'ee laayifii akkuma jalqaba siin jedhe xiqqoo ta'e egaa yeroo sichumanii gara kookonna guddisa yeroo san gara fincoo'aa kanatti hin deeme bakka dhaloota koo sanarraati jechuudha. Fincoo'aa magaalaa ishee keessa miti jirti achuma tulluu abiddi kan jedhamu magaalaa baadiyyaati. Magaalaa baadiyyaa gunsiin jedhu. Baadiyyaadhuma jedhe. Baadiyyuma jedhu mucaa baadiyyaati. Hin qonne malee baadiyyaadha. Mucaa baadiyyaati. Qonnaa qottee garuu. Lakki dhugaa hin beeku. Horiis tiksee hin beeku qonnas qotee hin beeku dhugaa dubbachuuf yoo ta'e. Kanaaf magaalaa baadiyyaatti ishee jettu qabannee madarbu. Magaalaa baadiyyaati. Ani gaasii akkuma sitti ime sanatti qonnaan tureef gara qonnaa maalii maalii kanatti nan bobbaasnee beektaa. Mucaa akkos waan taateef qananiidhaan. Akkasitti guddanne. Yeroo gaadu ijoollummaattis ta'uu danda'a ergasii gara walleeffate wallistoota gurguddoo ati dhaggeeffattuu fi jaallattu eenyufatu eenyutu fakkeenya sii ta'a ture akka fakkeenyaatti nama laalaa turte jira. Dooktar Ali baay'isee nan jaalladha dhugaa rabbii dubbachuuf yoo ta'e. Dooktar Ali natti tolu sirballee gaa dhaggeeffachuu nan jaalladha. Keessuma kootti gumguma malee sirbuuf amma kana waan sensitiif ta'etti ka'ee beekuun hin qabu. Dooktar Alii Birraafaa kana sirboota isaa nan jaalladha. Anis biyya qaba biyya biyya caaltu biyyattu Oromiyaa kan uumaan badhaatu handhuura abboodaa biyya gootoowwanii. Biyya hayyuun karaa biyya billeewwanii biyya Oromiyaa biyya sirna gadaa kan ittiin hin beekamtu mallattoon ishee odaa anis biyyaan qabaa. Ani Dooktar Alii nan jaalladha ciifa nan jaalladha baay'isee wayii. Daawwitee mukunni biyya keessanii daawwitee. Fincoo'aadha baay'isee wayii safara Abbaasaayyee kan jedhamu tokko jira achidha dhaloonni isaa naan jedhu maleellee. Ani hin beekulleeti naan asidha maal jedhu maqaa isaa yeroo gadi kaasan maal. Akkuma garuu gara wallee eegaluu kanatti dhufteeni sirboota artistoota bebbeekamoo jajjaboo sirbaa turte. Jira miti namni tokko tokko sirboota wallistoota gurguddoo kana hin sodaata si baqatas ija jabina konfidensii akkasii kana eessaa argatte keessuma kiliippii baay'ee gabaabduu isteejii irratti ati hojjette kan wallisaa Mahammad Dawil ilillii mawaabdii isteejii koo akkamittiin wallistoota gurguddoo kana sirboota isaaniitiin eegala jedhaniituma yaaduun kun iyyuu yaadna isaa akkamitti. Olii suma siin jedhu kanatu naafile beektaa. Naafile sagalee sirba kana sirbi naan jedhee naan shaakalee saniin booddee na sirbisiiseen.
yeroo sochuun shaaka deeman sirbicha yeroo mannaa yeroo mana waraabamnu sana jechuudha akka bifa isteejiitti kan hojjetamee ture baandii sana yeroo mana barumsa nu shaakalchiisan waggaa sadii waggaa sadan darbeedha. Ililii mawwardii kan masnootaa keessaa ililii mawwardii kan masnootaa keessaa sinna gammachiisa shumburaa baddeessa sinna gammachiisa shumburaa baddeessa obsaa warroomanii ani jaallee namee qooda kan koo'anii akkana jira waliin baay'eenis jaalladhu. Egaa yeroo baay'ee akka wallisa haaraatti namni baay'een walleedhuma namaatiin eegala. Namni jalqabuma jalqabee gaafuma wallisaa ta'u wallee kooti jedhee ittiin eegalu hin jiru. Atimmoo wallee warreen gurguddoo kanaan jalqaba kana jalqabuun kee akkati of hin taane akkati deebitee wallee kan kooti jettee yaaddu hin hojjenne dhiibbaa sirraan gaheera moo dafteetuma gara wallee mataa keetti naannofteeti? Dhiibbaa narraan hin geenye tokkoffaa ani wallee sana ittumaan of cimsuuf. Haalattiin wallisan sana haalattiin sirban sana baruumaafin baanditti yeroo shaakalluu sana sirbee malee akka wallee namaa hojjedhetti hin fufne duruma yoo ofan beekana kiyya hojjedhe lafa kaa'uun barbaada beektu. Baay'ee wayii dhuguma dubbachuuf yoo ta'e yeroo sana keevarii faa hojjechuuf jedhee keevarii nan jibbaa yeroo sana keevariin kun akka faashinii wayii ta'ee jammaree ture beekta sirbuu laata maal jedhee tan. Akkanarraan barbaachisna of amansiise sammuu koo hin ta'u sirba namaa. Ati kabarii sirba namaa kabarii hojjetanii yuutuubii faarratti maal fe'u kan warra deeggaru moo warra hin deeggarre? Ani hin deeggaru dhugaa dubbachuuf yoo ta'u. Namni of ta'eeruma bahuu qaba jettee yaadda? Riimiksiin hin deeggara bahu. Kabarii yoo ta'u hin taane sirba kukkutanii achirra kaa'u kan yoo ta'u hin taane fakkeenyaaf akka joorja buufaatti dhugaan hin deeggaran. Baay'ee bareeche hojjeta beektaa. Akka joorja buufaa Nugusoota Amaraatfaa yoo hojjeta kan riimiksii godhe sana kan dhaabbitoo. Baay'ee ajaa'iba godhanii hojjetan akkasitti hojjannaa nan deeggara. Garuu keevarii kukkuttee sirboota sadii walitti ciccitee dhufee sanaan natti hin toluu akka kiyyatti jechuudha. Egaa akka of ta'ee hin dubbadha akka kiyyatti akkasitti hin jaaladhu. Deeggaru. Egaa erga sirba dhuunfaa keetti dhufte singiliin kee jalqabaa maal ture kan natti jala gullalleedha singiliin kee jalqabaa? Gullallee jedha isa sirba sana latiima waliin hojjenne yeedaloolee latiin keessaa qaba yeedaloo lammummaa ta'anii jitti tuttuqnee maal jenne oliin dhufee mataa keessa nu dhahee sirreessa akka maatiitti walitti signa baay'een isaan jaalladha dhugaa dubbachuuf yoo ta'e. Kanaaf waan deemsa imala kee. Wallisummaa kana keessatti maatiin sun gahee guddaa akka bahan kan amma. Bariiteen baandiin akkan sirbu kan na godhe bariiteen baandiidha. Dhugaan siin jedhaan latii mataasaa abbaa latii isaan nu leenjisaa turani baay'ee ana qofaa miti. Gara ijoollee shanii akkasiin taane leencoo faalleechi ture achitti wal barree jiru jalqaba ijoollee baay'eetu jiru. Ergasii qallayyoo birillee. Walleewwan ati singiliidhaan uummata biraan kiliippiidhaan geesse egasi warri booleen immoo kan inni dhufe walleewwan kana keessa kan baay'ee kan yaadannoo addaan wajjiniin qaba jetteete yaaddu jira? Yaa'u hundasaayyuu sirba yeroo hojjettu yaadannoo guutuudha ittee ma hojjetta addatti waanan adda godhee ilaalu hin jiru garuu. Akka yaadannootti garuu kanan ilaalu sirba faaru akka faaruutti kan dooktar kabaja artist Alii Birraa kan jedhus wallee qabdame singilii.
inni maal taree faaruutan hojjedheera. Singilii maal ta'e akkuma faaruutan hojjedheera. Dooktara Alii birraa faarsuudhaaf. Otoo isaanii boqotiin baay'ee awudoon isaa isaan bira ture yeroo sana. Awudoon isaa otoo kiliippii hin goone irra hin kaayin. Awudoon isaa isaan bira ture. Isaan immoo waliin hojjenna. Isaan immoo wajjiniin otoo isaanii lubbuun jiranii wajjiniin hojjedheera murteessetti gale. Dhugaa rabbi sitti muuf yoo ta'e anatoomanii. Wallisa artistii keenya Hacaaluu. Hacaaluufin Dooktara Alii Birraa dhanatoon faarsiin dhugaa rabbii nan hambisiin hin jedhan ture beektaa. Isuma dhugaa garuu otoo isaan lubbuun jiranii jedhee yaada. Maal jedhama amma jechamni tokko jira beektaa. Nama otoo lubbuun jiruun faarsamu maal nama waan guddaa hojjete nama deebisee waan hojjete sana diiguu hin dandeenye yoo faarsitee rakkoon qabu baay'ee. Fakkeenyaaf. Dooktar Alii Birraan lubbuudhaan otoo jiranii yoo faarsite Dooktar Alii Birraan waan hojjetan waan gurguddaatu jiru. Waan gurguddaa sana deebi'anii balleessuu hin danda'an. Gaara guddaadha. Gaara guddaadha jiguu hin danda'u. Namoota akkasii otoo lubbuun jiranii yoo faarsite wanta akka rakkoo. Ani otoo isaa lubbuun jiranii hin faarsee baay'ee. Dhagee. Isaan bira ture gara ji'a torba saddeetii ta'a awudoonsa. Isaan bira ture otoo lubbuun hin darbiin dhagee jira. Eeka. Viidiyooma kanan akka viidiyoo godhee kanan irratti hojjedhe yoo ta'u isaan lubbuu jiraniiti bara. Boqonna yeroo sana. Jiraachuu bara ba'annaan jiru bara baara sabaaf biyyaaf kenni wanna qabdu maara akka Dooktar Alii Birraa. Dooktar Alii Birraa akka Dooktar Alii Birraa. Dooktar Alii Birraa. Kasalan. Alii Birraa wallisaa baay'ee jaallannuu fi wallisaa hangaf yoomiyyuu bakka bu'aa kan hin qabne. Baay'ee lubbuunsaa jannatatti haqanniitu nusi gama qophii keenyaan otoo carraa Dooktar Alii Birraa wajjinanis. Taa'ee haasawu akka kee argadheera ta'e gammachuu guddaan qaba fedhii rabbii hin taane. Ati gaa duraan walleewwan baay'ee ammayyaa irratti kan xiyyeeffannaa gootee hojjechaa turte warri booleen immoo caalaatti gara aadaati. Kan ammayyaa kun ta'uu dinnaan gara aadaa dhufte moo lamaan sababa wal caana deemsisuu yaadda? Iddoo tokkotti of daangistee of daangessuun sirri miti. Fakkeenyaaf ani wallee ammayyaa tokko sirba jettee. Ammayyaa sana bichaa irratti of kaa'uun sirrii miti. Fakkeenya yoo fudhanne biitii ritimoota gosa hedduutu jira. Reegeen jira, geelloo, shawaa, maalummaa hedduutu jira. Sirboonni akka afroo biitii kunis jiru, sigzayitii, chikchika hedduutu jiru. Ani kanaan hojjedha malee sanaan hojjedhuutti achi keessatti erga aartiitti galtee erga aartistii taate. Hundumayyuu daffarteetti galtee hojjechuu qabda malee artistummaan maalif. Wallistoonni tokko tokko akkas jedhu wallistoonni tokko tokko naannoo irratti sirbuu danda'anii fi sagaleen isaanii reenjiin sagalee isaaniis deemuu danda'u isaaniis danda'an sanarraa ba'uun barbaadanii achuma keessatti of tiksanii achuma keessa taa'u. Wallistoonni tokko tokko immoo erga wallisaa ta'e akkuma jettee hojii erga ta'e. Waan hundumaa deemee hojjechuu hin danda'a jedhanii yaadu. Gama aadaatiin garuu milkii guddaa argatte. Kanaaf amma fuulduratti aadaa qofarratti xiyyeeffattamu kan ammayyaas akkuma amma jettee baalaansi gootetti. Aadaa qofarratti hin xiyyeeffadhu. Ritimoota jiru hundarra yoo hojjechuu hin qaba malee. Warreen jiran kana hunda warreen amma maqaa isaanii si waamaa ture kana hunda hunda isaarratti yeroo albeema kiyya fidee dhufu hunda isaanii keessatti hammadhee hammachiisan hojjedha malee bakka takkatti immoo of madaalu. Ati amma wallisaa ammayyaa wayii fakkaatta. Wallistoonni ammayyaa baay'een isaanii guduruu fa'aa qabu. Akka ammas irraa argaa jirru wallistoonni Oromoo illee hedduun isaanii warri guduruu qaban jiru. Akkuma sila jettee wallee ati ittiin jalqabdee Mahammad Xawiil illee abbaa guduruu ture. Ofirraa akka inni muree beeka. Dabalataan immoo kiliippii ati jettu irratti. Obbo Oliin akkumatti argite isaanis warra guduruu qabani. Meebii namni muuziqaa si barsiise waan guduruu qabuuf gara guduruu anis itoo guduruu godhadhe hawwii masanaan itti seente moo akkamittiin abbaa guduruu ta'uu dandeesse. Ani callisee mani guddate jennaan man callisee man dhiise dhumarra ofuma isaa dheerate jennaan man muruuma dhiise man nonni jedhe gara aartii kanattis nan dhufa rifeensa koon dheeressa jedhe sitti yaanne tiyaadees akkasiin goone. Guddannaanuma irraanfatte. Guddate jennaanuma dhiise
sani boda dire ta jannan na gaggabab sabe male tiyade ga kunun suno sirakisu artikana ojinini defense kanas gudurumani kanatte anta ka normali dani mun chatawa ambra en viran yani sonar tarra kasitino fatte ga fati duftu kananarge ma tuma yokin tato harka kera jitira ai de tikora ba asin asin kana ga fallalu kuni wan muzika wayin arge she kana dore jiklevi ramti jiklevi da jiklevi dore mi famina wan kasir ramti baranne raduri wan muzika jalal muzika ti kana kas asratti jalal de mangore jalal te kambrad kanani sila oto arbitin seni harme ko je harme ko frere kana she kana ergani antini jisise jalal harme ke ti fi tumatte kan harme ke kam jalal to wolti ofenji ke sana kam ture heddun jalal duga heddun jalal da malif akka abba faadatti nu gudisteetti beekta akkuma sitti na bangeen qoomanti nu raabqote heddun jalal da beekte bilbilan le kasakas ndubisa malelle yotti le de membe woro turera dagande baye turera fani torani malas dufu male akka sada harmeki heddun jalal da duga namni jalal haada baye gari qabu ijoollummaadhaan immoo gara gaa'ilaatti seenaa jedhama. Sonaani fuudheeraayi jedhanni si gaafatu daawwatu. Hiyyaanne malee. Hiyyaanne iyyuu ani. Kaayyoon qaba jetta, ijoolleedha jetta. Program waan na gooteetti deemtu tokko jira beekta. Akkuma pilaan gooteetu jireenya kee deemsistamitire. Laayifii kee keessatti pilaaniin si barbaachisa. Pilaanii tokkommoo yeroo itti deemtu immoo of cimsuu qabda asii galee beekta gaa yaa'u sitti immoo. Ani pilaanii maleen deemtan jenne garuu yaa'u gaa'ela godhachuun gaariidha jedheema waan ta'eef. Dhugaadha inni maa dirqama wantan oolleedha itti deemuun wantan oolle garuu ammaaf itti yaanne jireenyuma keenya fooyyessuu taffi taffi jennee of ciccimsuun kun jirti. Gabaabaatti sonaan singiliidha moo fuudheera. Singiliidha. Qofaa kee dhugaa jirta baru. Cheers. Egaa sonaan singiloota hedduu hojjetee jira. Sirba baay'ee beekamaa immoo farkaa qaba. Gama albamii kanaanoo hammam deemaa jira? Albamiidhaan nuu dhuftaa'e uummanni si eegaa jiru, uummanni hedduun si eegaa jira. Albamiidhaan immoo dhufuuf qophoofte taa'e. Qophaa'eera, hojjechaas nan jira. Sirboota mataanis istuudiyoo galcheera. Hojjechaan jira. Albamii irratti. Eegaa. Isa akka mammaaksa Oromootiin jedhani isa taa'ee ilaaluu fi daakuun boqqolloo dimbilaala. Kanaaf namni tokko wallee tokko hojjetee gadi baasuudhaaf chaalenjii gurguddaa keessa darbeetu. Chaalenjii gurguddaa keessa dabartiitu. Ikoonoomii illee si gaafa. Siin maaltu chaalenjii si godhe yookiin maaltu sitti ulfaate walli saaxilee jiraachuudhumaaf iyyuu. Ikoonoomii dha dhugaa dubbachuuf oote. Ana qofaallee otoo hin taane walli saama kana biratti iyyuu. Istuudiyootii hojjettee kiliippiidhaan maal bakka hin beekta. Kostii guddaa si gaafata beekta. Hin qabdu taanaan. Baay'ee si rakkisuu danda'a. Amma ijoollee hedduu jira baay'ee kan taaleentii babbareedaa qabanii sababa koostiif taaleentiin isaanii ukkaamame jechuudha. Hedduu jira baay'ee. So bahuuf ammatti taaleentii amma barbaaddi qabaatteyyuu jechuudha. Baatee uummatatti mul'achuuf si barbaachisti. Kaashiin dirqama isheen dirqama hojjechuuf dirqama. Sonaan erga. Boolee boolee baasee baay'ee duroomeera konkolaataaf mana fa'a bitate jedhu dhugaadhaa laata wanti kun. Eessa jira inni namoonni itti fakkaachuu danda'a akkamitti yaaduu fa'aa beektaa ammana koomentii tokko tokko nan argaan miidiyaa hawaasaa irratti illee qeeqa tokko tokko illee nan argaan akka waan mootummaan deeggarii. Mootummaan deeggaree hojjechiisee tokko deeggarsa mootummaa duubaan nama qabu dhiibbaa guddaa qabu tokkotti yaadanii faani maxxansan jiru beektaa nan argaan mucaan miliyoona lakkoofti fuulduratti maal fayyadu beektaa na kolfeeman
yeroo ila dubbisee maal jedhee mana irra darba. Namoota itti fakkaatee ta'uu danda'a. Namni immoo yaa'u nama gaata itti an barbaade si qeequus danda'a. Namni maaf na qeequu dandeessu eegta. So innis yoo argamnaan immoo maal niisna. Abbaadee. Egaa sun wallee kee boolee baay'ee bareedaa fi warra boolee baay'een namni baay'een jaallatee sammuu nama hundumaa keessa galee. Wallee bareedaa qabattee dhufteettaa fuulduratti immoo walleewwan babbareedoo kana caccaalan hedduus irraa eegna akka uummataatti yeroo ati albama kee fixxee walleewwan babbareedoo kan biraa baaftu immoo akkanuma deebinee waa'ee walleewwan kee uummata wajjiniin kan haasofnu ta'a turtii gammadaa shoo wajjiniin kan guyyaa irraa taasifne kana fakkaata waan dhufteef waan nu kabajjee yeroo kee irraa aarsaa gootee dhufte asittiin waliin argamteef galatoomni gammee koo atillee. Na iyyaafattee dhugaan siin jedhaa na jajjabeessitee amma kana bakka istuudiyoo keetti illee na waamtee uummata wajjiniin illee wal na barsiisuu keef galatoomii siin jedhaa. Cheers! Akkas kun. Ifam ATM kanaan qarshii galchuu hin danda'amaa? Baankiin cufamee dhiifatee ibsaan badee jiraatee sichi yaaddoon hin ta'u. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnaati. Baay'ee gaariidha faayila kana teeleebiriidhaan naaf kenne. Dhuunfaadhaan yookaan gariidhaan haasaa suuraa viidiyoo fi faayila wal ergaa maallaqa shaamuudhaan qodaa ammuma teeleebir suupper aappii pileey istoorii yookaan app istoorii irraa buusaatii fayyadama. Teeleebir Itiyoo Telekoom. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya turtii bareedaa fi hawwataa akkasumas bashannansiisaa ta'e kan wallisaa warra boolee sonaa taakkalee waliin taasifne kan guyyaa har'aa kana fakkaatu torban keessummoota biraa qabannee isiniif dhiyaachuudhaaf waadaa kan isiniif seennu taa'a. Hanga xumura sagantaa keenyatti nu waliin waan turtaniif ulfaadhaa isiniin jechaa sagantaa keenya irratti yaadaa fi yookiin akkasumas gaaffii akkasumas immoo ispoonsara gochuudhaan nu waliin hojjechuudhaaf warri barbaadan kamiyyuu karaa lakkoofsa bilbila as jala isinii keenyuun haaloo nuun jechuudhaan gammadaa shoo quunnamuu dandeessu. Hanga torbanitti nama torbanii nu haa taasisu. Nagaatti isiniin jedhu.